Godina Arsii aanaa Doddotaatti hanqina buufata fayyaa aanicha keessa jiruun hawaasni tajaajila fayyaa argachuuf rakkachaa turuu kaasu obbo Fiqaaduu Baqqalaa fi obbo Tolosaa Yaaddeessaa jiraattonni aanichaa. Rakkoo hammaataa keessa turre beektanii baay'ee dura mana yaalaa dhiyeenya hin qabnu rakkoo hammaataa turre karaan keenyallee karaa kana agartan duraan algaadhaan wal baachaa turre dhibamaa dubartii kaan karaa deemaa turre jechaadha rakkoo hammaataa turre. Baay'inaan kan fayyadamu aanaa keenyarraa jechuudha aanaa Doddotaattirraa. Achii fayyadamaa turre haa ta'u fageenya karaatii fi wanni irraa wanni nu qonname rakkoo hedduu fakkeenyaaf keessattuu deettuu irratti deettuu dubartii amma gana ambulaansii bilbilee maal jennee asii achi gadi geejjibsiisaa jirra. Karaa kana jidduutti rakkoon nu qonname rakkoo cimaadha. Komii hawaasni rakkoo buufata fayyaa dhabuun rakkachaa ture rakkoo bulchiinsa gaarii ta'ee yeroo dheeraaf turuu himan itti gaafatamaa waajjira fayyaa aanichaa obbo Mustafaa Jaarsoo. Sirni waliin gahinsa dhaabbilee fayyaa keenya rakkoo hammaataa waan tureef bakkee uummanni keenya tajaajila kennatu bakkee qoricha argatu namni yaalamaa yoo yaalamuutu qoricha barbaada bakkee qoricha argatu hin turre jechaadha. Kanaaf akka aanaa keenyatti walumaa galatti hawaasa kanaaf qorichaalee dhiyeessaan turre tajaajila isaallee kennaan turre jechaadha. Yeroo dheeraadhaaf kanaaf rakkoo cimaa keessa turre jechaadha hawaasa keenyaaf gaafii yeroo dheeraatti gaafii kadhatiin ture. Rakkoo ture hubachuun yeroo ammaa hirmaannaa uummataa fi baajata mootummaatiin buufanni fayyaa birii miliyoona 11 oliinii kan ijaarame. Ijaaramuun buufata fayyaa kun rakkoo kanaan dura ture nuuf fura kan jedhan jiraattonni nuti dubbisne. Haala baay'ee kan ture jechuudha. Kanaan dura gaafachaa kan turre abboonni keenyallee gaafachaa ture akaakilee keenyallee gaafachaa ture gaafii yeroo bal'aati kun. Arrammoo kan tirfee kan mirkanaa'u baay'ee itti gammadne jechuudha. Baasiin nurraa salphate waa hedduutu nurraa salphate mana nu gale manatti arganne kuni gammachuu guddaa fi miira guddaa nama keessatti uumamu waan ta'eef ani gara kootii akka waan lammata dhaladheetti kan lallaalu. Ijaarsi buufata fayyaa aanaa Doddotaa kun rakkina hawaasni keessa ture irraa ka'uun yeroo ji'a 4 hin caalle keessatti ijaaramuun xumurameera jedhan itti gaafatamaa waajjira fayyaa aanaa Doddotaa obbo Mustafaa Jaarsoo. Humna aanaatiin baay'ee akka guutuu biyyaatti ijaaramee hin beeku. Hirmaannaa mataa dabalee humna aanaatiin buufata fayyaa ijaarrachuu qabnu irratti walii galee furmaata kana gahuudhaaf mana kana irra asitti ijaarree yeroo muraasa jechaadha ariitiidhaan kan ijaarree baatii 4 keessatti kan ijaarree xumurre kanaaf kanarraa kan jechaadha furmaata olirraa gaafataa qofa osoo hin taane nullee qaama furmaata ta'uu qabnuuf. Bulchaan aanaa Doddotaa obbo Shamsaddiin Obsaa hawaasni rakkoon isaa yoo furame hojii misoomaa irrattis bal'inaan hirmaataa jedhan. Gammoojjummaa ta'uu wal qabatee asitti dhibeen hin baay'ata. Kanaaf uummanni keenya immoo yoo cimee hojii amma keessattuu fayyaa wal qabatu kana daddafnee hin eekiniif hojii misoomaa keenya galmaan ga'u hin rakkanna waan taateef uummanni keenya dhiyootti kalutti buufata fayyaa kana ijaarreef fayyummaa isaa eeguu hin dandeenya. Murtoo jedhurraa kaanee buufanni fayyaa sun naannoo sanitti ijaaramee jira. Itti gaafatamaan waajjira fayyaa godina Arsii obbo Sultaan Hamdiinoo buufata fayyaa ijaarame keessatti yeroo ammaa hojiilee meeshaalee wallaansaa fi ogeessota fayyaa ramaduun raawwataa jirraa jedhan. Uummanni baasee maallaqa baasee aanaa maallaqa baasee ijaarratee jira meeshaalee yaalaa waan asii qabnu yookiin akkasumatti immoo buufataalee fayyaatii fi hospitaalota keenya walirra qabuudhaan gara sammuu balaayis godhaa jirra jechuudha. Haa ta'uutii ammas wanti akkasanitti nu hafe keessumattuu hawwiin hawaasni qabu yoo xinnaatti nuti ijaarannee irraa fayyaan immoo akka godinatti tajaajila hunda nu jalqabsiisuudhaaf meeshaalee yaalaa nu galuu qabanii jechuudhaan dhiyoo tanallee hanqinni jiru laalletti ka turre kanaaf isa yeroo gabaabaa keessatti keessumattuu meeshaalee guutuu galchuudhaan tajaajilli akka jalqabamuuf akka maneejimentis akka hoggansattis even akka hojjetaa waajjiraleetti mari'anneeti meeshaaleen hedduu walitti qabamaa jira.